Amtu Oromoo dachii gurgurtu Oromoo saba kana gurgurtu Oromoo dhugaa sabaa looyisitu Oromoo gabrummaa bilisummaa seetu Rabbiin Itoophiyaa keessa walii qabe amma an kanaaf Itoophiyaa Rabbiin nangeessina hinda kwaan silaa insha Allah addunyaa kanarra yoon zooreewu agaa yoon amma fakkeenyaaf abtaamii guddaa ta'e qilleensa addunyaa kanarra biyyaan fadhe yoon deeman Itoophiyaa keessa gadi hin bu'an Kenya tinin boa, Sudan tinin boa, Somali, Djibouti tinin boa, Somalia tinin boa, Uganda tinin boa, Tanzania nin daka, Nigeria nin daka, Afrika gutun dak, Ethiopia kasa gadin boan. Emboan, biyati. Biya lafa gurguru jirtu bar nama jesani Ethiopia ro majruxan bar nama jesani ti abbade cha jesani. Khanis rabu qasani dachi nama so banjru kharta basani Somali khanna jirani bari Ethiopia fiya mara finne mafte woni kan to jirtu Addis Ababa Dirredawa Jijjiga agartani wana kana tajir dachi abba lafa ajjesani nasraati alatani yusakotu أباروبا إن شاء الله يا رب شيء ولا نندفع إن شاء الله يا إثيوبيا كيسة أورومون يرو مجروبري قبرو ما كيسة جرتيوتي برسوم تتين نمني غنغني لولا خوني ما نني بيتني يا أورومو هنگ أماتي دوكنا قويا دوكنا إفاسي وجاتو بكا تراش بكا إفما دوكنا اللي ميغانا إفاقي سانجرا إفسي وجاتو هاي يلبتي ورموتي ما أرومو مار مكان أرومو دي نانغورة تاني سبا كان بر مرق ولا جرني على جرني بر أروميان تمتي وركوكو تمتي خنما جرتي بر أكبالو ركا أنا بيتني خيوري توبيا باديان تمبو كانت دايتي تمبو كانت تشوش كلني تمرة تنتو إثيوبيا كسكولا جرن جولين أرومو ريان كور جروكون لفا أبا كينيا تي لفتو لفا أورومو تينوتي أورومو دا قديو دي كينيا هنگان غور جرو سابا كان في بيا كان بوء تكبوسو كمنا جنة بيا غرقودو بسنسا بنانا بيا كمي فوقي يدو بتانا جاني بر لفا كان كتاني مسكينة أجيساني بقاساني دچي غرقورة چاجراني بر أبوتي كابينيا سومالي تاني توبيا بوساني متواق آباساني في سمبو باسبورة باساني في دچو متي يارتي بر عثمان انجرو دچي سن كارتا لكني يادام متردني كارتا باسني في ها دفني انا فيلمان كي نبوكسني خانتردي ياجسا يوخال مخي ياجسن برندت نباسن دچي سن فيني سومالي ردابا توبيا خست فينفينن سومالين اما اديس ابا فينفينن ثنا امارا قفر رايغو جرتي مي اورومون والله سومالين دچي بتي منه بتي إثيوبيا كيست أدسابا فينفينة سومالي في أماري ما بوكاوجر سومالين أورومو بوكاسو تيس سومالين بودكم غافم مليليك فينفينة قالوا لنا بنو تيسلا وان أجايب سنة توتا سرني أمارو في سرنا سومالي قبسو هموتما سرني أما سرنا أبا الريبود أورومو رتي سومالي قلتلو فيه كانغور كاكاو أجايب وان كان ويا قرتني برسلا غوني أبا كيسا جرو في إفاجة أورومون سلا أورومو بيا كيسا جرتو وان كان أرغو دندو قبطر كارو بيا ألا كانت هنگي وان هدو أرغا جرا أورومون هيرين أورومو سومالي أن قبرومو فأكديم تو أنا نتمولا جاجرا سامني كو يوان كانت تيم تسر رامفورة توبر ويني ألوتا كانمو ويني أني أورومو نما جرتو تمالي فربين ومانغان جون جيبر أن تاي خو باقي يرو تكتو تايت ما يادا وان أورومو تنانا تايت يادا يا ربين جي ألوانو كن سلاجرات شوباتي ورجرتي والله أورومو نما الدنيا رجرتو أورومو سموك عبدو سنتين فكاتنا نو أورومو سموك عبدو مت أورومو نما جرتو حرام بيتو حلال بيتو قبرمان بيتو بلسمان بيتو برنودن بيتو ولالمان بيتو جاهلة
أني أبار سمالت تنو تبويخا يو حيتي ونغني وين كي كان الرت لولي تشي وان كان سرام فرتني يو جاني نمطلور كان جتون إسين قبر ما دل جرتني ونغني إسين انتو فالمت دافر وان كان دايو تين ماري خينو نورانتو ورا سينجوبر ماري خينو ماري كورا مو تشريسو غرغرا جرابي خيلمان ساوند بي فرنجو كيسه ورسي ساجرا ilmaan kee achitti quttum godhee oguun kutaa 12 barate fatanaa isaa dhorgaa jira gawwa joolleen oromoo bar meeqata sammuun ciccimtuudha barattee yeroo kutaa 12 geesse bar qabxii siin fudhattu bar waan itti fattanantee qabxii harkatti fudhattu bar abdii kutattee hagal istiroo taatu warra kutaa 12 fixee istiroo ta'ee jira Itoophiyaa keessa kutaa 12 fixee warra taariba deemu jiru jira kutaa 12 fixee warra gaala suudii keessa eegu jiru jira bar joolleen oromoo ata qabxii isaa dhorkanii University waggaa sadii barate gaafii jaabar abbaa booraa kottu gaafii qabdaa bee ati nama gaafii sirrii gaafatumu kottu seensi harkiseen jiraani ho seeni politika wan isne fi politikaan oromoo akka nama rooba keessa dhukkee lafarraa kaasu hay abbaa booraa hello abbaa booraa dubbadha hello ani yeroon kana jiru paartii siyaasaa keessa nasraan jirtii faatti fudhatina paartii siyaasaa ani eegan keessaa bee waggaa 2 geen jira yeroo waggaa 2 geetiin jira yeroo amma jiru an siyaasaa keessa jiru wanta amma isinitti himaa jiru wanti amma biyya keessa deemaa jiraa fi hawaasni sammuutti fudhatee jiru gabrummaa bilisummaa godhachuu takka ifirra alagaa jaalachuu hiree isaa taboodaa la yaaduu dhiisee waan ammatti jiru qofa yaaduu aksara jira siyaasaa kan hin dhiiseef bu'aa argadheetii miti yookaan kasaareeti oromoon waggaa meeqa maneedhaa cabsaa jennee cabsuu didde firraa mormaa mootummaan jennee mormuu didan dhugaa keessan irratti wal mari'adhaa tokkummaan duulaa jennee duuluu didan gaafa Haacaaluu Hundeessaa du'e ani nindise bakka nindise because namni akka Haacaaluu sallamatee Itoophiyaa keessatti argamuu qaba malee jaarraa kanatti namni akka Haacaaluu lubbuun baduu qaba Oromoo keessa eenyu balleesse Somaalitti bade faayidaa kana jennee gaabii naan qabate kasaaraa meeqa fenne namoonni tooftaa Oromoo beekan siyaasaa Oromoo guutuu beekan hundi mootummaa deebi'etti tooftaa siyaasaa Oromoo guutuu nyaatan abiyyin sammuu Oromoo akka nama fuula xiyya kana arguutti beeka keessaa fi duuba isaa namoonni paartii siyaasaa mormitoota mootummaa gabroonfataa hundi abiyyi jalatti deebi'e abiyyiin immoo siruma mootummaa gabroonfataa san hojiirra oolchaa jira malee wanti haareen karoorri inni fidan jiru kitaaba Minilik namni dubbisee jira abiyyiin bar kitaaba Minilik barreessee jira bara kitaaba Minilik abiyyiin barreessan dubbistanii gaafa abiyyiin kitaaba Minilik baase akkana namni dubbatan jiru gaafa kitaaba Jawaariin Gaabbuu baase abiyyiin kitaaba Waaqoo guutuu baasee beeka Kajaarraa Abbaa Gadaa barreessee beeka Abishee Garbaa barreessee abiyyiin kan Warqituu barreessee
Kaile fida barreesse. Kaaliji cirri barreesse. كتاب ملك مالف برسو مرباس بر إثيوبيا كستي في ملك جاني جرابر تابيا ملك قفاتي جرابر أنا إثيوبيا عندين قالوا تابيان واي ملك قفا دبتو إثيوبيا كيسا كجرتونين بيخان ملك مال تولي إثيوبيا كيستي oromo teessee jilbaka wal dabarsitee remoota qabattee haasaa mul'ii dhaggeeffatu jira. Haasaa waaqa guutuun dhageenyu meediyaarraa TV Itoophiyaarraa. Waaqa guutuun jiru. Seenaan calii calanqoon jirtu jaan. Shamalis gaafa waan jedheessanii harka muraan sobaa jaan. Harma muraan sobaa jee ati soora gatiif shamsitiin shamalis. مسبسا سينا صوبادي قالوا وانتي من اللي قلعت وري الكبريت تبسا ما جرت كل ما قلت so حركة كتوري هم باسو جيتين قبصو ديسي واي قبصو إيسو سنتاني قبصو ديسني دبچو نبيتا ولا غخيسة تسوانتي namni kumni dhibbi meeqa akka dhume ni beektan. Ammas namni keenya dhumaa jira bara. Ammas buqqaa jiran dhumuun biraa miti. Oromoon kana hunda dubbachaa hin jiru walumaa galatti. Waan takka. Kaayyoo fuudheen abboo jaammoo tiyyaan na baasii filatan. Mo bilisummaa fi gabrummaa addaanuu baasanii wallaalan. Akkana fakkaatutti bilisummaan qabsaatu Oromoon suursi irratti ol ba'uudhaan sirna feetanaan nu gabroomsitu. Dhugaa yoo dubbanne Oromoon qabsaawaa turee fi hiree mataa isaa fi muree murteeffachuu. Dhangaleen Oromiyaa sararamuudha. Afaan Oromoo afaan hojii fi federaalaa ta'uudha. Afaan saba guddaati. Oromoon gaafa malazeenaan jiru Oromoo miliyoona 70 lakkaa'amaa ture. Har'a diqaalaa wajjin miliyoona 100 caalaa. Inni biraa faajjii Oromoo alaabaa bilisummaa Oromoo Itoophiyaa keessaa miti kililii Oromiyaa keessaa akka mirmirfamtuufi. Kanaaf qabsoon Oromoo ture. Lubbu hedduunis baateeti wareegama waggaa dheeraas kafalee Oromoon harka daaraa ta'e hariyaaf. Finfinnee yoo jette arrasi hidhan. Finfinneen ta'u Oromooti kaartaan sii ba'uu qaba yoo jette beerbeersa boolitti ta'e xilachaa sabaa qabdaa jedhanii sii hidhanis dhawansi. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo yoo dubbatte ilaalcha ABO OLF qabdaa jedhanii sii hidhan ajjeesan. Kalees kanuma ture egaa. Milik kalees kanuma godhaa ture. Milik kalees kanuma godhaa ture kaa. OLF alaabaa yoo arge si fannisaami. Harma si muraami. Harka si muraami. Si fannisee sirarraasa. Kanuma. Malazeenaa ileen yoo alaabaa adda bilisummaa Oromoo dubbattee Oromoo ABO OLF yoo jette makiinaa takka si hidhee takka ta'u ol deemtu takka ta'u gad deemtutti xarra godhaa ture artistoota Oromoo fa'a Keebisaa Addunyaa. Mustafaa Rawwee. Abiyyi biratti yoo alaabaa adda bilisummaa Oromoo dubbattee ilaalcha shanee qabdaadha. Finfinneen ta'u Oromootii